Egaa kabajamtootaa fi daawwattootaa fi hordoftoota Huzee Entertainment taatan kabajaa fi jaalatanii bakkuma isin jirtanitti qilleensarra deemee isin haadha qabuun isin jaa arraan tanaan keessummaa addaa takka qabadhee dhufeetiin jira. Akkuma agartan kana egaa keessummaan kun jalaa gubbaa isaa gadi ilaaltan nama addaati. Nama sanaa isaa keessatti yeroo isaa keessatti waan hedduu hojjete nama seena qabeessa nama sammuun isaa bal'oo nama sammuun deeme jechuudha. Nama addaa kana isin sammuun jechuun deeme isaa baala namni kun nama taphaatiifti nama jabaara qabadheetiin dhufee jira irraan tana. Nama kana mee waliin isin barsiisa maqaa isaarra kaanee mee maqaa keetirra kaanee haa eegallu irraan tana egaa miidiyaa irratti affeerramtee jirta. Daawwitiin yer miidiyaadha. Miidiyaa. Sirri. Maqaa keetirra kaateeti iddootti dhalatte akkasuma wantoota jireenya keessatti dabarsitee seenaan ta'e si gaafannaa daawwattoota keenyaa wajjin wal isin barsiisuuf hatta bakka isin jirtanitti hin jiranii baramma. Ayyee hidhufanii. Hidhufanii kana achi jiran achi duuba. Jara lamaan kana. Ishi daawwattoota keenya dhiifama nu godhaadha. Nama guddaa argaa waa'ee kaameraan beeku. Mee maqaa keetirraa kana maqaan kan kee eenyu siin jaan? Maqaan kiyya kan itti beekame Jeneraala Beeraati. Jeneraala Beeraa. Jeneraala Beeraa barreessi. Asirra barreessi. Jeneraala Beeraa kun. Jeneraala Beeraa. Mee Jeneraala Beeraa kana maalirraa siin jaan? Sirri wanni itti naan jaaniif ani kun duratti namni jabaan ture nama jabaa. Bara kuma lamaa fi 25 jidduu bara fuulduraa kana lolli ta'ee ture. Dubartii fi dhiirti wal lolanii baay'ee wal fixan heddummaate dhalaa fi dhiirtuun warra dabran. Heddummaatanii. Tanaaf lolli ta'ee bakka bara sanaan dhalaa lolchisu ture. Lolchisaa dhalaa. Kanaaf lolchisaa Beeraa. Beera duubara deemeetiin dhiirri nuti jirtutti ergee lolchisaa ture. Amma fakkeenyaaf gizeen wanni aan gorsu qabi hoffisi. Dhiira tana hoffisi ol qabi miila. Oh my God! Saagira martoo. Laali nu qofalta nama guddaa hiriyaa abbaa kee. Sorry. Saagira laali. Amma sammuu tana isaa magaalaa tana isaa nama hedduun qaba namarraa isaa inni siifini mamma yeroo qabatee fakkeenyaaf eenyu gaa. Jiraagin gaali munnaa badoola yallagla. Dhiis. Ayyee rakkoon qabu seera. Maluusaa. Kan rifeensa qabu. Wannasaa. Dabbaa sana gidduu ilaalaa ture bara sana. Amma dhalaan dhiirti hin taane sama jayini. Kamtu boojii duuba gaafas. Dhalaa boojii. Sirri boojii. Dhalaane. Dhalaa boojii. Ati dhalaadha. Dhiifama. Aareetiin onnadhee siin jee malee anniin boojii. Thank God for my reefer, man. That shit good. Ammaan tanaaf dhalaa sadii biraan jira anniin kun. Dhalaa sadii. Si boojitee jechuudha. Boojiyamee jemanu boojiyamtoota. Bara san boojiyamnee hanqamman tanaaf dhalaa sadii biraan jira amman. Dhalaa sadii biraan. Amma ta 86 fayyaan qaba mallee dhukkubanna jira. Dhukkubsadhe. Dhalaa akka malee gaafsan na kuffisee narraa saaqanii na laalan. Saba sanaa dhukkubsadde. Akka sanaa fi Jeneraala Beeraa jaame jechuudha. Naannoo tamiin dhalattee hooti? Ani naannoo Jabbii. Godina Leenjii. Ganda aanaa waatii. Ganda harroota. Naannoo Jabbii godina Leenjii aanaa waatii ganda harroota. Ganda harrootatti dhaladhe jechuudha. Maalirraa garuu ganti kun sirruma maqaan isaa? I don't know. Sirruma ni yaadadha xiqqoo. Naannoo Jabbii. Godina? Baasa garuu naannoo Jabbii godina Leenjii aanaa waatii
Ganda harroota. Ganda harroota. Maal harrootaatti dha? Harroota kana hedduu hojii dabarsine waa hedduu fakkeenya warraqa boqqolloo rigaa ture harroota hojii. Boqqolloo kana riinyee kintaala meeqa oomishaa ture harroota hojii. Saba san irraa akkana jaaniin. Sirri ganda harroota jedhan. Harroota baay'ee. Wanni ta'a. Ati barumsa waa'ee barumsaa kana barattee moo akkam silaa? Sirriitti hin baradhe waan addunyaa tanarraa guutuu baradhe takka nan bifne. Barattee? Baradheen jira. Yuunivarsiitii mi barattee? Yuunivarsiitii Ingilishittiin baradhe. Ingilish. Yuunivarsiitii Ingilishii? Ingilishittiin baradhe. Ingilaandi moo Ingilish? Ingilaandi waaw yes. जिलागिन निकाली मुन्ना बटोला अलगला Yes. Ingilaandi. Ingilaandittiin baradhe jechuudha. Yuunivarsiitii Ingilaandi baratte. Ingilaandittiin baradhe. Yuunivarsiitii Ingilaandi kanatti gosa miin eebbifamte yoo? Anniyya bubbuu eree guutayyuu nuunnu gosa hedduun Kan isin hin jenne baba. Gosa miin eebbifamte kan isin jiru fiildii tam dipaartimentii tamiin eebbifamte yoo? No, department bara san ni jaama garuu ani gosoota afaanitiin hin beeku. Akka anniyyaa bubbuu eree guutayyuu nuunnu kanaan bara san akkana jaama malee departimentii maaroon hin jirtu jechuudha. Baratte bara teekinooloojiitii miti. Hin jirtu bosun. Hin jirtu suni gaafsan namni waan akkanaa akka yakkaman laalama. Ni hidhama namni akkana jedhe. Bara san afaaniin baatee jechuudha. Dubaati afaan kam barattee baateen? Afaan Oromiyaa afaan Oromootiin baradhe. Afaan Oromootiin baate? Bee mana sanii gabbee. Eebbifamtee? Afaan Faranjii ni beektaa? Afaan Faranjii kana niin beeka. Sirriitti hin beeka. Akkam? Afaan Faranjii yeroon ture san yuunivarsiitii Ingilaandi san irra hedduun Faranjii afaan funyaan jala. Afaan funyaan jala? Funyaan jala. Keenyaan bara funyaan jala? Sirri funyaan jala sitti himuu fedheeti Faranjiinis akkuma keenyaati jechuudha. Afaan biraa hin jiru akka addunyaatti afaan akkuma walii galatti afaan kanuma malee hin jiru. Funyaan jala hundaa'u afaan. Laanguweetii dubbii isaan dubbii isaan dubbata. Waaw laanguweetii. Laanguweetii fiddee jirti. Akka addunyaatti immoo afaan hedduun siima. Akka addunyaatti jechuudha. San hin baanu laanguweetii dubbii isaan dubbatan. Sanuma. Waaw faalala. Waaw faala. Yes. What is your name? Faalala. Jechuudha kana Ingiliffaa jecha kana afaan beeka. Achitti yeroo hedduu nu deddeebi'anii afaan akkanaan afaan nu qabsiisan jechuudha. Akka gartee yoo galle biyya gallee. Afaan addunyaa kanarraa habeetu nu qabda. Sirriitti hin beeka. Afaan addunyaa sirriitti hin beeka. Fakkeenyaaf baa haulaati. Mee hareeti qabadhu. Anan jenne? Qabadhu jalchi qabadhu. Afaan addunyaati. Afaan addunyaa hedduun beeka. Baa haulaati qabattee. Mee hareeti. Meewu. Anan jenne afaan. Hami. Afaan addunyaan jenne afaan akka addunyaatti kana afaan beekamaan. Afaan addunyaa kanuma afaati beektu? Kanuma afaan addunyaa kan hin beeku. Atiin kun gizee akkatti haasoftu gaa. Nama feemasa nama beekamaa tokko fakkaata. Sirri. Yaa nama beekamaadha sadarkaa addunyaatti illee sadarkaa addunyaatti jechuun. Addunyaatti fakkeenyaaf warra kan sadarkaa addunyaatti beekumtii ni qabda. Beekumtii ni qabda sadarkaa. Niin qaba. Reefatiisuu Reetiisuu harreefaa fe'uu dhiiraami dibicha kana fa'aa qaluufaa jalaa bagaisuufaa waan akkas akkasiin. Akkamitti garuu miidiyaa irratti na feeraminaati kan akka dila beekumtii kana qabdu. Miidiyaa irratti affeeramee jira. Siifi ni badhiifama. Miidiyaa akka godai, akka facaasu, akka boqqoo, akka ramaa, akka babbile, akka miidiyaa hedduu irratti affeeramee ture. Oh my God! Wow! Miidiyaa jira boqqoo babbilee. Ni jira ati mallee sammuu waan bakka san hin gahiniif yeroo daaddaatti tana geesse miidiyaa akka jalqaba irratti facaasu si ateerti. Itti aanee harra siyaama babbilee siyaama. Bakka ati hawwadaa haramaa miidiyaa hundarraa siyaaman. Miidiyaa jira jechuudha. Miidiyaa akkasirratti ni affeeramtaa jechuudha. Hin geenye jechuudha qaamanati. Amma nama qixa hijaa kun hedduu dhaqee jira qixa hijaa ga'e. Ni dheeyitaa jechuutis inshaallah. Inshaallah. Seenaan. Karam deemta? Nama dura jirtaa bara. Namni kami nama niin dadhabe deemuun fedhe
No. Waa har'a dhiisee tun dhufe waan akka tamboo fa'aa har'a fa'aa hin dhufe. Sorry. Nama sammuunsaa deemee jiru irra laalina. Nama sammuunsaa isaa baala deemee namni kun nama taphaatii. Sirri yeroo hedduu an sammuudhaan biyyan turre miidiyaa duraan jiru amma miidiyaa haramaa yoo dheedhee achiin jira amma achiin jira achiin ture jechuudha wanta nama. Daawwattoota keenya nama guddaadha irra laalinaadha akkuma durii yaada. Mee ati amma bakka kam jira jireenyaaf amma isa jira. Jireenya ammaan tana kursi irraan jira. Kursi gubbaan jira. Jireenyaaf isa jiraata. Kursi irraan jira. Ana kam jiraata ganda kam jiraata. Ana harroota ganda harroota. Okay daawwattoota bakka biyyantoota keenya waan dhaamatu qabda. Wanni isin dhaamadhu. Warri afaan Oromoo hin beekne hotta ganda harroota. Namni meeqaa jira amma warri afaan dalayne akkitti boqqolloo nyaatu. Akkitti waa nyaatu. Afaan keessa biran taa'ina. Hotta warri afaan mana keessa ni dalaa yoo jirtan. Hotta leenjii fudhaa leenjii afaanii. Namni meeqaa jira amma warri namni leenjii finfinnee dhaqee ittiin nyaachuu ittiin dhuguu jira. Aannanii fi daa'ima fa'aatti nyaachuu jiru. Hottaatti fayyadama. Hotta leenji'aa hin jechuudha. Hanumaatti dhaamsi hanga. Dhaamsi. Egaa kabajamtootaa fi daawwattootaa fi hordoftoota huzii entertiimentii taatan kabajaa fi jaalatanii bakkuma isin jirtanitti isin haa qabu isin jenna sagantaa tanaa keessummaan keenya gaa jarjaree kutee jira nama guddaa rakkoo isin hin jenne sagantaa tan akkatti buhaartan abdii qabna sagantaa biraatiin hanga walitti dachaanutti turtiin keessan nufaan isin hin jenna kaniin wantiin dhaammachuu firu takka yoo jiraate warroottan obbolaan chaanala keenyaa faaraa taatan huzii entertiimentii sabskiraayib godhuudhaan maatii chaanala keenya dabalaman isin jaa yoo taphachuu feetan fataaftaachuu feetan نقول إنتران سنجا شير قروران نقول قارا سبسكرايب نقول قارا سنجنا أول جدتو أكول جدستان قرا ما سندا من سكنتا برادين هنگا ولد چانوتي نگيان نفترا